arra maal ilaalla qabxii baay'ee murteessaa ta'an service road map tajaajila ijoo kan ta'e fi tajaajila bu'uuraa kan ta'e hundi keenya namni sadarkaa istaafiin keenya hundi isaatuyyuu tiimiin keenya hundi isaatiyyuu sadarkaa irra jiruun beekuu kan qabu. Especially office customer service sirriitti kan ilaalletu field service field working system manager trainer kanneen kan hundumarratti kan ilaallatu tajaajila iddoo kamittiyuu kennamu hundi keenya immoo beezikaalii kan beekuu kan qabnu isinitti agarsiisa. Innis akkamitti fayyadamaa tokko yookaan maamila keenya tokkoof kastamarii tokkoof aksesii kennuufii dandeenya. Aksesii kan argatu cloudii irraa nuti yoo siistama saaqneef yookaan bilbila isaa yoo wal qabsiisneef qofa. Kunis immoo karaa baay'ee salphaa ta'een karaa lamaan raawwachuu dandeenya. Kallattumaan daashboordi irraa banuu fi kallattumaan immooti istaaf manaajimentii keessaa banuuf ni dandeenya. Qabxii baay'ee xiqqoodha sirriitti na hordoftu. Tole akkamitti daashboordi irraa banuu fi dandeenya kan jedhu isinitti agarsiisa. Get started jettu. Get started erga jettanii booda username keessanii fi password keessan galchuudhaan gara workspace kan mataa keessanii ni seentu. Sanaa booda karaa mirgaa menu kan jettu tuquudhaan dashboard keessa ni seentu. Dashboard keessa seentanii yoo akka kiyya kanatti isiniif finne 00 dhaan iddoo waan isin gaafatu san irratti ni gashitu. Asirratti 00 tanii barreessitu. Merchant Operating System Core Merchant Operating System Core ni banattu. Sanaa booda mooti kan akkuma jirutti irra dabartanii virtual office ni bantu. Ani amma login godhee waan jiruuf kallattumaan gara agent dashboard naaf bane takka log out godhee isinitti agarsiisu. Isin yogguu virtual office jettanii password fi username password fi email isin gaafata. Email kan maaliti password kan maaliti kan agent dashboard. Hundi keessanuu agent dashboard kan staffii jira. Agent dashboard qabaachuun isarra jira. Agent dashboard yoo hin qabaanne immoo access akkamitti kenneeru? Accessiin karaa lamaanidha. Tokkoffaa tiimii agentii ta'e warreen siistama nama banuudhaaf hayyama argatanii fi akkaawuntii kana qaban. Akkaawuntii kana argachuuf immoo 7 day bootcamp training fudhachuu nu barbaachisa. Staff irraa jechuudha. So agent dashboard akkasitti bana akkasitti arganna. Agent dashboard akkamitti akka banamu immoo tutorial itti aanuudhaan irratti isin hojjedha. Amma kana laalla agent dashboard irraa seentanii agent dashboard email agent dashboard ittiin banattan fi password ittiin banattan kan workstation keessa biin gargara kun workstation ittiin bantan initialize login jettuudha. Sanaa booda kunoo kana isiniif buy cards kaardii keessan egaa kun daldala kiriptoo jechuu dandeessan kaardii bitattanii yoo stookii keessaa qabaattan gurguruudhaan dandeessu. Buy card soitta kaardii bitachuudhaaf isin fayyada. Kun bifa kanaani kanas bal'ina yeroo biraatti deebina. My card stock baay'ina kaardii isin qabdanii fakkeenyaaf nama kaardii 39,995 qabu. Accessii baay'een qaba. Gama maallaqaa itti tilmaamus kunoo kana jedha. So kaayyoon keenya amma isinitti agarsiisuudhaa deemu maalidha? Sale card activate gochuu. Sistema nama sanaaf banuu waan ta'eef sale card jettu. Sale card ennaa jettan maqaa kastamarii sanaa intarneemii iddoo jedhamu irratti fakkeenyaaf kana yoo ta'e lakkoofsa bilbilaa mootii isa kana yoo ta'e national ID yeroo kamiyyuu 00 jettu. Akka kanatti baay'isuu baatan takka lamas yoo jettan ni dandeessu. Kana booda
register device jettu. Kunoo akkana isiniin jedhe taanan device registered successfully you will get SMS isiniin jedhe taanan isin cloudidhaan wal qabsiistaniirtu. Meeseejiin immoo kaastamarii sana bira gaheera. Meeseejiin erga isa bira gahee nama sana ni qajeelchitu. Meeseejiin sii dhufeera. Liinkii dhuma meeseejii irra jiru san bani. Waan si gaafatu guutii jettanii. Maal gaafata? Username gaafata, email gaafata, lakkoofsa bilbilaa gaafata, password gaafata. Kana jechuun namni suni activate erga godhate erga isa galmeessee xumuree booda workspace banateera jechuudha. Waan isin cloud irraa sistema gadhiistaniif inni workspace banate workspace yoo banate qofa sistemni hojjechuu hin danda'u. Credit itti guutuu barbaachisa. Credit immoo isin ni guutuufi jechuudha. Credit guutuudhaaf immoo kunoo asuma agent dashboard keessan irraa top up kan jettu jirti kunoo ishee guutu. Asirratti maal hubachuu qabdu? Top up kan jedhu kuni agentiin tokko kuusaa kaardii, kuusaa credit kaardii qabaachuu qaba. Username fi password kuusaa credit kaardii keessanii isin gaafata. Warreen bananne isiniif hin bana. Banachuu qabdu inni dirqama achi keessaa guuttaniif. Anamma kan kun hin bana. Login kunooti amma kreditii 22 qabaan. Accessii nama 22 fi kreditiin tokko isin namaa guuttan guyyaa 180 nama tajaajila. Yookaan ji'a ja'aaf jechuudha. Sistemni maal godhaa? Kreditii tokko guyyaatti fudhata. Namni suni erga activate godhate erga workstation banate ID'n username isaa akka inni barreessitee fi ID ni kennaaf. ID isaa gaafattaniit dursa credit kaardii kana koopii ni godhatu lakkoofsa digit 7 kana. Kanaa booda top up jettu. Top up ennaa jettanii user ID kan meeseejii yeroo inni galmaa'u sana ergeef asitti ni barreessitu. Fakkeenya meeseejii isaa 423 kan 5 ta'uu danda'a waan sistemni ergeef. Akka waan amma koopii godhatan kana lakkoofsa credit kaardii kana asitti paste gootu. User ID isaa immoo as keessatti barreessitu. Iddoo user ID kan jedhu kan ni barreessitu. Kanaa booda redemption jettuun ni guutamaa jechuudha. Xumurtaniitu bantaniifittu. Kanaa booda haala itti fayyadama isaa maal akka irraa argatu gargaaru yoo ta'e malee hojii keessan amma fixaniitu. Karaa lammaffaan itti banuu fi dandeenyu immoo kaastamarii haaraadhaaf yookaan maamila haaraadhaaf siistama banuu itti dandeenyu staff management. Inni kun staff workerii qofaaf karaa kana argachuu danda'a. Agent dashboard irraati beekuu waan nurra jiraatuuf karaa salphaan asii. Kallattumaan staff management keenya erga bananne seel kaardi to agent kan jedhu ni cokaastu. Kunoo kallattumaan siistama keenya nuu fida. Kallattumaan kana sin gaafata. Kallattumaan maal gootu sini seel to kaardi jettanii waan as keessatti akka bifa amma guute sanaan ni guuttu. Erga guutanii booda register device jettuuni meeseejiin hin naqaa fi akkuma amma sinin jedhe kana meeseejii isaa keessa seenee liinkii gara dhumaatti meeseejii keessaa kennameef sana banee username isaa, email isaa, lakkoofsa bilbilaa isaa fi password isaa akka guuttatu jajjabeessuudhaan sanaa booda immoo kreditii irratti guutuudha. Tole egaa kreditii kaardii namni tokko accessii
CPC Technology yookaan C-Cloud argachuudhaaf tooftaa lama fayyadamee siistama banachuu danda'a. Tokkoffaa kunoo bifaan amma isiniin jedhe kan ejent daashboordii qunnamuudhaan. Aannan amma isinitti agarsiise kun karaa ejent daashboordiidha. Yookaan kallattiidhaan bakka buutota yookaan qaama dhimmi ilaallatuun qunnamuudhaan tajaajila kallattiitiin kan bansiifatu jechuudha. Kan biraatiin immoo ofumaa namni ofumaa eenyuma otoo hin gaafatin karaa onlaayinii ofumaa banachuu ni danda'a. Waan amma goone kan hunduma isaa ofii godhachuu ni danda'a. Isa gochuudhaan maal godhaa? Store jala seena. Store jala erga seenee booda kunoo M-kaardii unlock. Sanaa booda maarkeetaroota filachuudhaan lakkoofsa bilbilaa isaa ni galcha. Keenyaaf lakkoofsa bilbilaa koo yoo galcha ani customer tokko fudhadhee sanaa booda pay now jedha. Baankii irraa kaffalu kana ni filata. Teelee birrii filadhaanii sanaa booda immoo pay ni jedhaan. Akkan kaffaluuf lakkoofsa bilbilaa gara kootti ni erga. Piinii akkan galchu gara bilbila koorratti ni erga. Sanaa booda piinii erga guutee booda asii qarshii 119 inni asirratti amma laale sun irraa murama. Ammaan an dura bitadhe waan hin jiruuf akkaan seediin godhaa jechuudha. Kan kanfalu waan ta'eef. Karaa kanaan erga deemee booda wanti isin dura ejent daashboordi irraa gootan sun ofumaaf raawwateera. Kanaa booda inni maal godhaa? Miiseejiin akkasuma ni ergamaaf waan ta'eef kallattumaan liinkii ni godhata. Workstationii jala seenee workstationii isaa ni galmaha yookaan ni xumurata jechuudha. Karaa kanaan namni haaraan tokko activationii kan argatu. Sagantaa itti keessatti immoo erga workstationii keenya bannee xumurree booda akkamittiin digital CV accessii fi online shoppii fi tajaajiloota biroo kanneen argachuudhaa dandeenya kan jedhu irratti yeroo itti keessatti isiniif hojjetama. Galatooma.